Akka ragaa ejensii istaatiksii biyyaalessaatti hawaasa biyyaa keessa harka 80 kan hiiqu qonnaan bulaadha. Hawaasni baadiyyaa horee yaafatee qotee dilbii kuusuun ofirra darbee bu'uura jireenyaa warra magaalaa jiraataniiti. Midhaan dheedhii hanga kuduraaf muduraa aannanii hanga foonii hawaasa magaalaaf dhiyeessa. Darbeeyyuu oomisha sharaf alaa argamsiisu misoomsa dinagdee biyyaa utubuu keessattis gahee jabaa bahataa jira. Oltee bultee fi jireenyi qonnaan bulaa akka miilaaluuf godina Arsii aanaa Arsii Roobee qe'ee Haajii Mohaammad Adamitti malle. Haji Muhammad horani yaafachuu fi qotani dilbii galchuun nama gurra guddaa qabaniidha. Notis booruu diimattee tiksee loon gara qe'eetti dachaasti qe'ee isaanii geenye. Isaanis loon gara bobbaasaan galuu isaanii mirkaneeffatan. Mootummaan galteen barbaadamee illee galan hin galtu. Dhagni loonis akka hongeen jiru himata. Loowwan kaan foonaatti ol mul'e, kaan mana jalatti hidhaman, kaanis manatti ol galan. Saawwan elmaman fardeenii fi harreen manatti galu. Hoolonnii fi jabbileen gorduubatti galu. Fardee ejjatee randa nama baasa. Gulufee nama dhaqqabsiisa. Coraansa gaafa bareede immoo bakka kabajaatti nama miidhagsa. Kanaaf akka qorri hin dhoofneef mana bula. Horiin elmamanis aannanii nama dhaqqabu kanaaf qorra jalaa mana bulchu. Sangaa qotus akkasuma kunuunsa barbaadaaf mana bula. Akka Haji Mohaammad nutti himanitti. Deebi hootallee jira hootallee mana galti jabbeellee mana gala saawulallee immoo galtanii ka mana galti ka ilmamu sun waan ta'eef horii hin ilmamne immoo qotalee hin qonne immoo mirgooleen kunniin kun goromaan raadoleen jiboolen kun ala galan maalifi horiin hin dalagaa qabu sun qore dha'uun qabu guyyaa duun dhayaalkan qore dha'u qore qabu waan hin qabnee fi isaan illee akkuma nama hin kabaakamutti gibkaabee argatuu qabu horiin sun illee maalif. Manni loon keessa bulan kun barii barii haxaawame qulqullaaf dikeen isaanii kaan xaawoma mataa kaan kabootaaf qophaa Misra Haji Mohaammad irraa odeeffanne. Gulatti ol darbine warra manaa waliin irbaata qopheessine gaafa sirna qabnuu fi keessummaan namatti dhufu akka aadaa Arsiitti marqatu qophaa'anuun jedhan. Gubbama irratti gubbatte akkasitti. Gubbama baddaa irratti gadi ati hin dhaqe. Mana Haji Mohaammad hojii kana dhiiratu hojjeta. Kana durbatu hojjetaan hin jiru. Ilmi isaanii Sulxii Haji Mohaammad dhiyaana wayita qopheessu agarreen. Haadha fi abbaa fi gargaara bakka isaan hin dandeenyetti jechuudha. Kadiiraldhee humna dubartiin hojjetu hojjeta. Barsiifneetti maaliif hojiin dhiiraaf dubartiin ilaallatu marta waqixxee waan dalaganiifi. Ibiddi boba'u waa sadiif tajaajila qe'ee Haji Mohaammaditti tokko akka ifaatti tajaajila lammanni mana ho'isa inni sadaffaan nyaatattiin qopheeffatu kaboonnis cinaan jira isa gannaaf kuufatan irraa akkuma manni ho'oof cinaan itti dabalu. Horiilleen kun asumaan asuma gala. Horiin asiin asuma galaa kun asiin badhee kana galanii. Nullee irbaata kenna bakkuma fakkootti nyaanna rinni kennallee kun wasuma. Wasumatti rafna. Kanaaf gara fuduraatti immoo adda addaan ba'eetti immoo haala hayyamaa yaatiin jiruu gaarii jiraachuu hin yaanna. Hanga sirattisu rabbiin nagaan oolchi nagaan nu haabuuti. Rabbi rooba kanallee caama ta'e immoo rabbi rooba kanallee nu harabsu. Pirezidaantii taanaan dhimma qorannoo fi qo'annoo yuunivarsiitii Arsii Dr. Adam Kadir haala jireenyaa fi qabiinsa mana baadiyyaa irratti qorannoo taasisan qorannoo isaanii keessaa kan gama mana jireenyaa jiru akkasumas jedhan. Balbala meeqa qabaa, foddaa meeqa qabaa, kutaa meeqa qabaa, gola tokko keessa nama meeqa rafaa, loowwaniin kophaa bulammoo kophaa walitti akkamiin argatanii, eessa argatanii, dallaa qabamuu qabanii, maalirra rafanii. Konteekistii Itoophiyaatillee godina Arsiitillee ta'a jedhu kanneen ilaalu parsantiin 60 ulaagaa kanneen keessaa baay'inaan guutanii hundaan guutanii miti 17 kana keessa 9 achi ol hin guutan warri jechuu 9 achi ol waan hin guunneef hiyyummaa manaa qaban jechuu. Bu'aa qorannoo isaaniin jarri barnoota qaban qabiinsaa fi itti fayyadama manaa irratti fooyyee qabu furmaatas kaa'aniiru. Mana baadiyyaa fooyyessu. Fi maal maaltu fooyyee qabaa oduu achi keessa galeetti barsiisanii
bu'aa guddaa qaba jechuun warra qonnaallee ekstenshinii fayyaallee baay'inaan kadeema. Akkasumallee mana barumsaa keessattillee ijoollee odogorsanii. Mootummaan naannoo Oromiyaa qonnaan bulaan jireenya ammayyaa jiraachuu qaban inishiyeetivii jireenya baadiyyaa ammayyeessu eegalchiiseera. Sagantaa kanaan manneen jireenyaa ammayyaatu xoobiirraa ijaarama. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa uummanni Oromoo baadiyyaa jiraatu jireenya ammayyaa akka jiraatuuf jedhan xiyyeeffannaan hojjetamaa jira. Oromoon akkuma aadaaf duudhaa isaatti jireenya ammayyaa akka jiraatu, mana ammayyaa akka qabaatu, iddootti ciisu, iddootti hojjetu, iddoo nyaacha isaatti qopheeffatu, baayogaazii qabaatee, inarjii oomishatee, soolaarii qabaatee, ifa qabaatee akka inni of jijjiiruu danda'u giddugaleessa godhatamee akka Oromiyaatti labsinee jirra. Bu'uuruma kanaan bara bajeta 2015 manneen ammayyaa kun 15 godinaalee Oromiyaatti akka ijaaramaniif hojiin eegalameera. Maashinoonni xuubii manneen ammayyaa kun ittiin ijaaraman oomishan waldaalee ijaarsa manneen baadiyyaa kanarratti gurmaa'uun leenjii fudhataniif raabsameera. Godinaalee Oromiyaa muraasattis hojiin ijaarsa manneen ammayyaa kun eegalameera.